Sochii New World Order jedhamuun seexanni bara dhumaatti kan inni hojii isaa bal'inaan adeemsifatu sooshaal miidiyaa, feesbuukii, teelegiraamii, imoo fi pilaatfoormiiwwan hedduu irratti dargaggoota hojii isaatiif kiyyeeffata. Kun dargaggoonni viidiyoowwan ejja akka ilaalan, suuraa qullaa akka waliif ergan, chaatiidhaan onlaayinii bilbilaan akka fedhii quunnamtii saalaa raawwataniif gama sooshaal miidiyaatiin haalota mimmijeessa. Obboloota koo harreecitii guddaa jarri kun itti fayyadaman dubartiin miseensi isaanii turte Waaqayyo ishee gargaare tokkoon ifatti ba'eera. Haga xumura sagantaa keenyaatti waliin turanaa feerraa keenya tariiti YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuun akkasumas mallattoo beelii banaa gochuun maatii keenya ta'uu hin dagatina. Maqaan ishee Yiwdaar jedhamti. Biyya Arabaa jiraachaa turte. Feesbuukii ishee irra suuraawwan qullaa ta'an yookaan qaama ishee argisiisan gadhiisaa waan turteef na filatanii miseensa na gochuuf na gaafatanii jetti. Jarri warra Luusifariin hordofanidha. Maqaan isaaniis Illuminaatii jedhama. Mallattoon isaan fayyadaman lakkoofsa 666 hojii isaaniif akka isaaniif mijatutti sooshaal miidiyaa irratti xiyyeeffatanii jiru. Anaanis achuma irratti na arganii jirti obboleettiin keenya kun. Appilikeeshinii ittiin miseensonni irratti wal argan waan isaan na erganiif kanas sii goonaa, manatu sii bitamaa, konkolaataa sii kennamaa, biyyoota 3 filattee jiraattaa, Kaanaadaa, Ameerikaa fi Ingiland keessaa kan feete deemtee jiraatta naan jedhanii jennaan. Anis mee waan kana nan ilaala jedhee foormii isaan naaf kennan guutee jirti obboleettiin keenya kun. Waan nama ajaa'ibu garuu callisanii seenuun ni danda'ama. Callisanii ba'uun garuu hin danda'amu. Gatii baay'ee nama kaffalchiisaa jette. Biyya Itoophiyaa keessaa iddoowwan waaqeffannaa hedduu qabu. Isaan keessaa hawaasa Shaashamannee fi Bishooftuun kan jiran warra gurguddaadha. Achittidha kan waadaan galamu. Yeroo waadaa galuuf na beellamanis Bishooftuutti na waamanii isa dura garuu na amansiisuudhaaf jedhanii kaartaa manaa liibree konkolaataa maqaa kootiin hojjetame karaa miseenjerii naaf erganii jetti. Jarri kun qabeenya ani biyya Arabaatti kuufadhee fi gaa'ela koollee balaarra buusani. Bishooftuutti biyya Arabaatti dhufeen iddoo waaqeffannaa isaanii dhoksaa jirutti nageessanii iddoo sana wayyaa ofirraa baastee qullaa lixaa manicha keessa fannoon gadi galagalee jira. Dhiigni namaas jira. Akkasumas immoo reeffi namaa mana sagadaa sana keessa jira jedhu. Mana sagadaa Luusifer. Reeffi namaas mana sagadaa Luusifer sana keessa jira ture. Akkaataa sagada itti seexanaaf sagadan qabu turan. Dargaggoonni baay'een garuu icciitii kana hin beekan. Waan baay'eetiin dursa guyyuunfamu. Qarshii kuma hedduu konkolaataa ammayyaa mana jireenyaa sadarkaa isaa eeggate siiniif kennina jechuun jireenya namoota baay'ee bineensichaaf kennaa jiru. Dargaggoonni baay'een waan kana keessa jiran sodaachisa hamaa keessa waan jiraniif gananii ba'uuf ni sodaatu. Sababni isaa si ajjeesnaa maatii kee mancaasna jedhanii waan nama sodaachisaniif namoota baay'ees ajjeesaniiru. Jarri nama amantii isaatti cimaa ta'e ni sodaatu jetti. Nama lafaa garuu itti taphachaa oolu. Amantiin waaqayyoon amanachuun jireenyaaf baay'ee murteessaadha jetti obboleettiin keenya. Waaqayyo ishee gargaare Luusifer jala ishee miliqsee amma kunoo gaaddisa bobaasaa jalatti ishee waammateera. Isheenis an amma kunoo Yesuusiin akka gooftaa kootti fudheeraa jireenya bara baraas qaba jetti. Obboloota koo macaafni yeroo dubbatu faarsa 91 irratti namni golgaa isaa hundumaa gara irraa keessa jiraatu gaaddisa isa hundumaa danda'u jala hin buufata. Waaqayyoon ani sitti kooluu galeera. Ati masaraa kooti. Ati waaqayyo koo isaanii amanadhudha hin jedha. Waaqayyo kiyyoo namni siif kaa'ee dhahicha nama balleessus irraa si oolchaa. Harka isaatiin si gola bobaa isaa jalatti kooluu hin galtaa. Amanamummaan isaas gaachanaa fi marsaa siif hin ta'a. Wanti halkan nama sodaachisu xiyyi guyyaa namatti gadhiifamu si hin sodaachisiin. Dhahicha dukkanaan namatti dhufu dhukkuba adeemaa saafaa nama balleessus hin sodaatiin. Kumni tokko si bukkeetti, kumni 10 gara mirga keetti yoo kufaniyyuu wanti namatti dhufu kun sitti hin dhiyaatu. Ati garuu ija keetiin ilaaltee gatii warra jalootaaf baafamu hin argitaa. Ati yaa Waaqayyoo, ati isa ani kooluu itti galuudha jetteettaa. Isa hundumaa gara irraa jirus iddoo kooluu itti galtu godhatteettaa. Wanta hamaan sitti hin bu'u, dhahichis mana keetti hin dhiyaatu. Karaa ati adeemtu hundumaatti akka si eeganiif ergamoota isaa siif hin abbooma. Miilli kees dhagaatti akka hin buune. Isaan harka irratti si baatu. Ati leencaa fi marataa irra hin ejjettaa. Leenca saafilaa fi jawwee hin dhidhiitta. Waaqayyo immoo sababi inni na jaallatee anatti maxxanuuf ani isa nan oolchaa. Waan inni maqaa koo beekuufis eegumsaan ol isa nan qaba.
inni ana in waammata anis deebii nan kennaaf yeroo rakkinaatti isaa wajjin nan jiraadha achi keessaa isa nan baasa ulfina akka inni argatus nan godha bara dheeraadhaan isa nan quufsaa akka ani fayyisus isa nan ergisiisaa in jedha kun sagalee waaqayyooti kanatti amanuun nuufaa ta'u jajjabaadha ijoollee waaqayyoo afurii hamaan afurii dukkanaa afurii luusifer afurii illuminaati ijoollee waaqayyoo hin danda'u warra waaqayyootti amanatan warra gaaddisa bobaasaa jala jiran dhuquu hin danda'u nuti garuu seexanaaf karaa akka hin laanne dukkanichaaf karaa akka hin laannetti sooshaal miidiyaa fayyadamnu jireenya deddeebinu hundumaattiyyuu akka sagalee waaqayyoo jedhutti qaba waan hundumaa beekuu akka dandeenyu fayyaanni waaqayyoo ogummaa nuufaa baayisu nagaa waaqayyootiin tura. Yoo yaashamaa akkam jirtu hordoftoota keenyaa kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa fiidiyoowwan isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa banaa gochuu hin dagatinaa.